namni tokko ICT beekuuf maalummaa ICT gadi fageenyaan beekuudhaaf maal gochuu qaba? What is the key points to understanding the base root of the concept described about ICT? Ashama harka fuune welcome jecha hordoftoota chaanaalii keenya waliif teeknooloojii infoof haaraa kan taatan akkasumas namoonni maatii turtan chaanaalii kana viidiyoo kan hordofuun duratti subscribe like gochuudhaan jalqabaa jecha har'a viidiyoo haaraa akkaataa gaafii keessan irratti hundaa'e piraaksisii hojjechuun dura maalummaa waa'ee ICT waan tokko barnoota tiyooriin hojjedhu komentiin jedhu baay'eensaa chaanaalii kanaa fi chaanaalii keenya kan dura irratti illee komentii akkasii jedhu baay'een tureera waan ta'eef san irratti hundaa'uudhaan ICT maal akka ta'e barnoota tiyoorii kan waliin ilaallu ta'a. Haga dhumaatti viidiyoo kana hordoftan hubannoo gaarii akka irraa argattanii fi dabalataan dhuma viidiyoo kana irratti tippiiwwan tokko namoonni waa'ee ICT irratti qabxiiwwan ijoo maal beekuu qaban waan jedhu dhuma irratti kan isinii ibsuu fi dabalataan viidiyoo dabalataa irratti maal akka qabadhee dhiyaadhu akka isinii ibsu ta'uusaa hubattanii haga dhumaatti akkana waliin turtan jecha kallattimaan gara barnoota keenyaatti kan deemnu ta'a. Kanaaf akkuma ibsuuf yaale barnoonni keenya kanarraa maal irratti xiyyeeffata? Information and communication technology kan jedhu ta'a. Kanaaf namoonni baay'een information and communication technology yookaan ICT isa jedhu kana yaadaan ni beekanii jechaanis ni beekanii garuu gadi fageenyaan ICT maal akka ta'e namoota hin beekne baay'eetu jira. So hubannoo akkasii sanniin karaa sirriitti deebisuudhaaf barnoota tiyoorii kana konseptii kana karaa kanaan hojjechuun dirqama waan ta'eef. Kanaaf ICT jechuun maali? ICT jechi jedhu kun abbreviationiin ICT jettuuni gara afaan oromootti hiiknee ilaaluuf yoo yaalle maal bakka bu'a? Teeknooloojii qunnamtii fi odeeffannoo jecha jedhu sana bakka bu'a. Kanaaf what is means information communication technology? Yaadota kana keessa jechoota kana keessa yaada lamatu jira. Yaadni jalqabaa information isa jedhu. Inni lammaffaa technology isa jedhu. So the science is indicate that the technology used to create information, used to store information, used to transfer information to make communication linkage between sender and receiver. Nama information sana barbaadu receiver fi sender gidduutti informationin karaa technology ta'een akkamitti akka communicate ta'u technology dandeessisu maal jennaani ICT jennaan jechuudha. Kanaaf akka slaidii kanarratti ilaalaa jirtanitti almost isinitti mul'ata jedhee yaada. Isinitti illee mul'atu yoo baate haasa'u kanarraa waan gaarii hubattan jedhee yaada. Information and communication technology is a comprehensive field that encompasses a wide range of technology and the tools used to handle, process and communicate information. Information communication technology jennuun kun teeknooloojii diivaayiziiwwan adda addaa neetworkii diivaayizii adda addaa kompiitarootaa fi communication chaanaalii adda addaa walitti hidhuudhaan teeknooloojii namoonni akka maal godhaniif gargaaruudha. Used to handle vast informationii baay'ee bal'aa ta'e tokko iddoo tokkotti handle gochuudhaaf informationii iddoo tokkotti handle ta'e sana process gochuudhaaf akkasumas informationii process ta'e jechuun there is the communication between different users that access internet or another way of transmitting information mechanism. Namoota tooftaawwan adda addaa akkaataa informationiin ittiin daddabarfamu fayyadaman gidduutti odeeffannoon communicate akka ta'u odeeffannoon akka daddarbu kan taasisudha. It seamlessly integrated computing, telecommunication and multimedia to create what an efficient flow of information across various sectors.
qaamota adda addaa gidduutti odeeffannoon karaa teeleekoominikeeshiniitiin karaa maltiimiidiyaa adda addaatiin odeeffannoon akka darbu teeknooloojii dandeessisu maal jennaani ICT jennee yaamuu dandeenya jechuudha. So ICT has become an integral part of modern life. Kanaaf ICT qaama jireenya ammayyaawaa keessaa isa tokko jechuudha. Namoonni karaa saayinsaawaa ta'een odeeffannoo argachuudhaaf, karaa saayinsaawaa ta'een odeeffannoo namaa dabarsuudhaaf, teeknooloojii fayyadamuudhaaf dirqama ICT barbaachisaadha jechuudha. So influencing how we communicate. ICT namoonni akkamitti akka waliin communicate godhan influence kan godhudha. How to work namoonni akkamitti akka hojjetan, namoonni akkamitti akka jiraatan. So impact spans across a business. Businessii namoota dhuunfaa irratti dhiibbaa fi jijjiirama guddaa fiduu kan danda'an. Education barnoota irratti, health care, government, different individual process wantoota adda addaa ariifachiisuudhaaf biizinasii nama dhuunfaa ta'uu danda'a, dhaabbata mootummaa ta'uu danda'a, at whatever tajaajila kennamu kamiyyuu keessatti teeknooloojiin ICT kun iddoon inni keessa hin seenne hin jiru jechuudha. So enhancing productivity in each domains wanti jenneef isa kana ta'a jechuudha. Enhancing productivity in each domains. ICT is play a great role in different domains of aspects of human life. Okay, jireenya namaa kamiyyuu keessatti damee kamiyyuu keessatti ICT'n gahee guddaa kan taphatu ta'uusaa hubatamuu qaba jechuudha. Kanaaf ICT'n wantoota gara olitti kaasanii kana kan hojjetu yoo ta'e hojiiwwan gara olitti jedhame kana ICT'n akka hojjetuuf dugduuba informationii sanaa maaltu jira jechuudha. There is some machines or a tools that can used to communicate linkage between different device. Odeeffannoowwan karaa ICT'n daddabarsuudhaaf communication channel adda addaa fayyadamne, telecommunication linkage adda addaa fayyadamne, internet access adda addaa fayyadamne odeeffannoo sendarii fi receiverii gidduutti daddabarsuudhaaf koompiyuutara nu barbaachisaa jechuudha. So ICT jechi jedhu kuni kanaaf koompiyuutaraan wanti walitti akka inni hidhamu taasiseef sababa kanaa jechuudha. Kanaaf koompiyuutara jechuun maali? Koompiyuutara jechuun computer is an electronic device designed to process. Computer gaafa jennu meeshaa elektirooniksii kan maaliif design ta'e to process information, to store information and to retrieve data. Odeeffannoo kuusuudhaaf, informationii process gochuudhaaf akkasumas informationii kuufame sana iddoo informationii sun itti kuufamee jiru informationii sana process gochuudhaaf nu gargaara jechuudha. Eenyuun computer. So it performs a wide range of tasks by executing programmed instruction. Computerri odeeffannoo store gochuuf, odeeffannoo process gochuuf, odeeffannoo retrieve gochuudhaaf maal barbaachisaa? Program isa barbaachisaa. Computer program. Computer program sana maal jennaani? Computer program is a set of different code and instruction to manage hardware parts of the computer. Software partiin qaama koompiyuutaraa keessaa isa tokko ta'e isa viidiyoo biraatiin gadi fageenyaan kan laallu ta'a. Ammatti garuu haayilaayitii maalummaa koompiyuutaraa qofa laallee bira tarra. Kanaafuu koompiyuutarri qaamota lama of keessaa qaba, haardweerii fi sooftiweerii of keessaa qaba. Qaamni koompiyuutaraa kun akka waliigalaatti haardweerii koompiyuutaraatiin kan socho'u. Haardweeriin koompiyuutaraa maalirraa kireet kan ta'edha? A different set of code and instruction used to guide or instruct the computer. Koompiyuutaroota kan ajaju kan hogganu kan to'atu sooftiweerii koompiyuutaraatiin kan hogganamudha. Kanaafuu koompiyuutarri maal hojjeta? Making it a versatile tools for a various application. Hojiiwwan adda addaa, hojiiwwan bal'aa ta'an applicationii adda addaa fayyadamuudhaan kan hojjetudha jechuudha koompiyuutarri. Kanaafuu koompiyuutar is a machine. A machine have a capable to acceptable input and process accordingly to given output. Machine koompiyuutarri maashina. Maashinni kun dandeettii maalii qaba? Dandeettii accept to input. Inputii useriin itti kennu sana dandeettii accept gochuu qaba. Dandeettii process gochuu qaba. Dandeettii store gochuu qaba. According to what? A given instruction and give accurate or appropriate output if input instruction is correct. Okay? Computerri inputiin isaa kenname sun sirrii yoo ta'e akkaataa inputii kennameef sanaan outputii sirrii ta'e kenna jechuudha.
Yoo inputiin sirrii hin taane outputii dogoggoraa kenna. Incorrect instruction garbaging output isa ta'a. Outputii dogoggoraa kenna jechuudha. Kanaaf maashinni koompitara jennuun kun saayinsii ammaasonii kanaan kan hojjetudha. So the machine is the integrations of different components that work together to perform operation. Maashinni koompitara jennuun kun qindoomina qaamota adda addaati. The integrations of different components that work together. Kompoonentoonni sunniin walitti kan hidhaman. Maal ta'uudhaaf waliin hojjechuudhaaf. So computer is a machine jennee waamuu dandeenya. Machine jechuun ammoo that machine is a system. When we say system, what is system? System jechuun maali? System jechuun the integrations of different components those work together to meet the same goal. Kompoonentoota adda addaa kan walitti qindoomanii integrate ta'anii iddoo tokkotti mount ta'anii waliin hojjetan for the same goal. So kanaan machine jennaan. So this machine to perform operation. Operationii barbaadamu sana hojjechuudhaaf qaamota lama qaba computerri. The first one is hardware part. The second one is software part. When we say hardware parts of computer system that is see and touchable. Qaamota computeraa kan ijaan arguu dandeenyuu fi harkaan tuttuquu kan dandeenyu hardware part jennee yaamuu dandeenya jechuudha. Inni biraa qaama computeraa keessaa software part kan jennuun. Software part isaan jennuun kun it is a set of different code and instruction guide hardware called program. Qaama hardware partii computeraa kan hoogganan, kan to'atan, kan ajajan isaan maal jedhamanidha? Program kan jedhamantu jira jechuudha. So each hardware part is required program to instruct what the computer should do. Computerri maal akka hojjetu ajajuudhaaf hardware computeratiif maaltu barbaachisaa? Softwaretu barbaachisaa. Software sanii maal jennaan? Program jennaan. Program jechuun ammoo maal jechuudha? Set of different code and instructions that can guide the computer. Inni kunniin akkamitti hojjetama? Gosa akkamii qabaa? Taayipiiwwan isaa viidiyoo biraatiin bal'inaan kan laallu ta'a. Ammaaf garuu konseptii waa'ee computeraa hagana yoo hubattan gara katti aanutti tarraa jechuudha. Har'a tooppikiin keenya waa'ee ICT waan ta'eef. So kanaaf ICT there are some key components of ICT. There are some key components of ICT. ICT a technology used to store information, used to process information, used to retrieve information. ICT technology namoonni odeeffannoo akka store godhan, odeeffannoo akka isaan kuusan, odeeffannoo akka isaan retrieve godhan kan gargaarudha. Retrieve jechuun odeeffannoo iddoo kuufamee jiru sanirraa deebisanii access godhu, bakka odeeffannoon sun itti kuufame sana deebisanii access godhuu sana retrieve jennaan. So teknooloojiin hojii amma jenne kana nu dandeessisu hojii kana hojjechuudhaaf wantoota sadan asirratti ilaalaa jiru kanatu dirqama barbaachisa. Inni jalqabaa computing technology. Computing technology jiraachuu qaba. ICT information process gochuuf, information kuusuudhaaf, information retrieve gochuudhaaf computing technology jiraachuu qaba. Lammaffaa telecommunication jiraachuu qaba. Itti aanee multimedia audio visual tools adda addaa jiraatu qabanii jechuudha. Sababni isaa odeeffannoon iddoo tokkotti kuufamuudhaaf, odeeffannoon process ta'uudhaaf, odeeffannoon retrieve ta'uudhaaf miidiyaan jiraatu qaba jechuudha. Communication channelin jiraatu qaba jechuudha. Then communication channelin sun senderii fi receiverii gidduutti didiriiree ergaa sana daddabarsuudhaaf maaltu jiraachuu qaba? Telecommunication jiraachuu qaba. Infrastructure telecommunication kana fayyadamaa lamaan senderii fi receiverii biraan ga'uudhaaf maaltu nu barbaachisa? Computing technology nu barbaachisa jechuudha. So wantoonni sadan kun walitti hidhamiinsa akkanaa kana qabanii tokkoon isaanii jalatti maaltu jira waan jedhu sana ilaalu. Fakkeenyaaf computing technology jalatti maal laaluu dandeenya? Including hardware such as computer, servers, peripherals like printer, scanner, software components, comprises operating system, application and database management system. Wantoonni kunniin computing technology jalatti kan barbaachisanidha. Namni tokko odeeffannoo access gochuudhaaf, odeeffannoo store gochuudhaaf, odeeffannoo retrieve gochuudhaaf
maaltu isa barbaachisaa? Kompiitaratu isa barbaachisa. Odeeffannoo kompiitara irratti iddoo tokkotti kuusuudhaaf sarvara barbaachisa. Sarvara irraa odeeffannoo access gochuudhaaf peripheral device adda addaa nu barbaachisa. Piriintara nu barbaachisuu danda'a, iskaanara nu barbaachisuu danda'a, laaptooppii nu barbaachisuu danda'a, mobaayila nu barbaachisuu danda'a. Wantoota kanneen computing technology jalatti kaasuu dandeenya. Kanneen nu barbaachisaa jechuudha. Dabalataan operating system nu barbaachisa. Computerri tokko without operating system, without software, nothing to do anything, okay? Computerri tokko softwareidhaan alatti, operating systemiin alatti homa takka hojjechuu hin danda'u. Kanaafuu softwarein nu barbaachisa. Softwarein nu barbaachisu operating systemii ta'uu danda'a, application software ta'uu danda'a, database management systemii ta'uu danda'a. Data iddoo tokkotti kuufame ka process goonu sana systema ittiin manage goonu nu barbaachisa jechuudha. So wantoota kanneen maal jalatti kaafna? Computing technology jalatti kaafna jechuudha. So ICT'n odeeffannoo kuusuuf, process gochuuf computing technology waan murteessaadha jechuudha. Dabalataan computing technology jalatti facility jira kana yoo guutame gayaa jechuu miti. Maaltu nu barbaachisa? Telecommunication infrastructure nu barbaachisa jechuudha. Isaan san keessaa encompasses network like LANs, WANs and the internet. Isaan kanneen LAN jechuun maal akka ta'e, wide area network maal akka ta'e viidiyoo tana dura chaanaalii dura irratti hojjechaa ture irratti ilaaluu dandeessanii. Dabalataan gaaffiiwwan adda addaas ni jira waan ta'eef chaanaalii kana irratti illee dabalataan kan hojjennu ta'a. Isa riifar gochuun gaariidha. Konseptii biraa keessatti ilaalla waan ta'eef. Akka walii galaatti garuu telecommunicationiin data process ta'e sana iddoo senderii fi receiverii biraan ga'uudhaaf store gochuuf, process gochuuf networkii isa barbaachisa. Networkii gosa adda addaatiin diriirsuu dandeenya. There are different types of network topology, local area network, wide area network, world area network, different internet of things or public internet service. Karaa adda addaatiin telecommunicationiin tajaajila informationii ittiin process godhuu sana diriirsuu danda'a. So communication device adda addaattu nu barbaachisa jechuudha. Infrastructure telecommunicationii kana diriirsuudhaaf. Fakkeenyaaf modeemii nu barbaachisa, raawutarii nu barbaachisa, switchii nu barbaachisa, mobile device nu barbaachisa. Modeemii maali? Raawutarii maali? Isaan jedhu kanneen network device isaan jennuun tiitoorii biraa keessatti bal'inaa waliin kan laallu ta'a. Chaanaalii keenya hordofuun dagatinaa, subscribe, like godhaa. Yoo isin gammachiise share illee itti dabala. Okay. Itti aansee key components of ICT isaan jenneen sana keessa multimedia isa tokko jechuudha. Multimedia computing technology infrastructure barbaachisu erga qophaa'een booda telecommunication infrastructure barbaachisu erga qophaa'een booda odeeffannoon sun process ta'ee iddoo senderii fi receiverii sana gidduutti communication takes place akka ta'u, akka raawwatamu communication kan gargaaru multimedia dha jechuudha. So isaan kanneen keessaa involve audio visual tools like cameras, microphones, projector, content creation, software include video editing, graphics design tools, different multimedia which are. Isaan kunneen maal kan godhanidha? Tajaajila informationii process ta'uu sanaaf kan haala mijeessanidha jechuudha. Namni tokko odeeffannoo iddoo tokkorraa process godhee iddoo biraatiin gahuu barbaade odeeffannoon iddoo tokkorraa gara iddoo biraatti taru suni barreeffamaan ta'uu danda'a, sagaleen ta'uu danda'a, suuraan yookaan kaameraan kan waraabame ta'uu danda'a, sagalee maayikiraafoonii adda addaatiin waraabame pirojektaraan kan taru ta'uu danda'a, content creation adda addaa software adda addaatiin video edit godhame ta'uu danda'a, graphics tools adda addaatiin kan hojjetame ta'uu danda'a. Then communication channel infrastructure multimedia barbaadaa jechuudha. Kanaaf kompoonentoota sadan kanneen walitti erga ijaarameen booda maal uumaa? Key component of ICT kun communication processing facilitate kan godhudha. Information store gochuuf, information process gochuuf, information retrieve gochuuf kompoonentoonni kunneen wantoota murteessaadha jechuudha. Kanaaf information communication technology has a technology become an integral part of our daily life, transforming the way we work. Namoonni akkamitti akka hojjetan, maal akka hojjetan karaa salphaa ta'een kan salphisu, kan miidhagsu, yeroo kan qusatu, humna namaa kan qusatu, qulqullina odeeffannoo iddoo tokkorraa gara iddoo biraatti darbuu sana kan sadarkaa isaa eeguu fi namoonni yeroo barbaadanitti, sa'aatii barbaadanitti, lookeeshinii fi iddoo jiran osoo hin daangeffamne
odeeffannoo barbaadan san akka argatan kan taasisu jechuudha. Fakkeenyaaf imeejiiwwan asitti ilaalaa jirtan kunniin namoonni koompitara fayyadamanii neetworkii fayyadamanii giddugaleessa iddoo tokkorra ta'anii odeeffannoo addunyaadhaaf tamsaasaa jiranii jechuudha. So information linkage kana uumuudhaaf maaltu jiraatu qaba? Database management system jiraatu qaba. Koompitaroonni adda addaa jiraatu qabanii, raawutaroonni adda addaa jiraatu qabanii, telecommunication jalatti kan kaafne akkasumas maltiimiidiyaawwan adda addaa jiraatu qabanii, sagaleewwan adda addaa, kaameraawwan adda addaa, data storing system adda addaa, communication channeliin adda addaa, internet linkagein adda addaa, network devicein adda addaa, kompoonentoota kanneen walitti erga qindaa'een booda local area network irratti adjust gochuun, wide area network irratti adjust gochuun, world area network irratti adjust gochuudhaan it make a possible information transmitting way within a second or microsecond regardless of any location. Okay, iddoon namni sun jiru osoo isan daangessine bakka barbaade taa'ee namni sa'aatii barbaadetti daqiiqaa barbaadetti siistama kana fayyadamee odeeffannoo access gochuu danda'a. So saayinsii kanaan maal jennaan? Information communication technology jennaan. So information communication technology ICT gaafa jennu meeshaa tokko bakka hin bu'u jechuudha. Namoonni baay'een ICT gaafa jettuun koompitara jedhanii nama fudhatantu jira. Inni sun odeeffannoo dogoggoraati jechuudha. Misunderstanding. So information communication technology is a technology. That technology is used to what? Used to processing information, used to creating information, used to storing information, used to retrieving information by using communication device like that of computers, mobiles or another communication channels. Okay, communication channels adda addaa fayyadamee namoonni odeeffannoo akka access godhu kan gargaaru jechuudha. Kanaaf wantoonni gara olitti kaasne sunniin yoo guutame communication channeliin addunyaa irratti akka hojirra ooluuf platformiin adda addaa qophaa'uu qabaadha. Sana keessaa cloud computing ilaaluu dandeenya. Cloud computing gaafa jennu immeejii kana gaafa laaltan immeejii kanarraa hubachuu ni danda'ama jechuudha. Namoonni iddoo adda addaa ta'anii asitti siistemni tokko develop ta'eera. Since computer system is a system, that system is the integrations of different components. Those work together jenna. Computer system jennee systemni ammoo walitti hidhamiinsa qaamota adda addaa kan waliin hojjetanii jenna. Iddoo kanatti center of information tokko hin jira. Center of information kun giddugaleessa kanarraa maal godha? Namoota adda addaatti odeeffannoo raabsaa jira. Kunillee asii odeeffannoo access godhaa jira, kunillee odeeffannoo access godhaa jira, kunillee laptooppii isaa fayyadamee odeeffannoo access godhaa jira, kunillee mobaayilii fayyadamee access godhaa jira. So cloud computer uumamee jira jechuudha. So cloud accessing information kun maal waan jedhu gara gariitti ni ilaalla. Garuu namoonni ijaaraminsa infrastructure kana jalatti communication social application adda addaa fayyadamanii platform adda addaa fayyadamanii akkuma asirratti nutti mul'ataa jiru. Fakkeenyaaf wantoonni adda addaa asirratti ta'eera. Microsoft.com wantoota adda addaa peejiiwwan adda addaa platformiin adda addaa asirratti ta'eera. Namni kamiyyuu platformii mataa isaa kana fayyadamee cloud networking systemii kanarraa information ofii isaatii barbaadu sana access godha. Information ofii isaatii barbaadu sana store godha. Information ofii isaatii barbaadu sana yoo barbaade send namaa godha. Yoo barbaade sa'a barbaadetti ammoo retrieve godha jechuudha. So it is make the possibilities of using information. It is make easy, amazing and smartable way of accessing and transmitting information in the world. Okay, addunyaa irratti akkaataan odeeffannoon ittiin tamsa'u, ittiin kuufamu, ittiin eegamu miidhagaa fi gaarii kan ta'e kan namatti tolu yeroo kan qusatu akka ta'u taasiseera information communication technology. So what is the importance of this communication technology? Information communication technology wantoota gara olitti kaasne kana kan dalagu yoo ta'e faayidaan gurguddaan isaa maali? Wantoota baay'ee kaasuu hin dandeenya, isaan muraasa ilaaluu dandeenya. Business. Information communication technology business baay'ee murteessaadha. Namni technology hin fayyadamne businessiin isaa galma ga'uu hin danda'u. Odeeffannoo irraa ala jira jechuudha. Namni odeeffannoo irraa ala jiru ammoo dorgomaa ta'uu hin danda'u jechuudha. Namni dorgomaan ta'an ammoo duubatti hafeera jechuudha. Kanaaf biizinesiidhaaf ICT'n baay'ee murteessaadha jechuudha. Kanaaf na amana namni viidiyoo kana laale waa'ee ICT hubate jijjiirama dhuunfaa biizinesii isarratti jijjiirama jabaa isaa fida jechuudha. Kanaaf
akkamitti biizinasii nu fayyada. ICT enhances the productivity, enables remote works and improves a customer service or revolutionizing business operation and strategy. Namoonni operation business isaanii strategy business isaanii ittiin hojjetan service tajaajila business isaanii keessatti kennan akkamitti akka customer handle godhan promotion adda addaa hojjechuudhaaf odeeffannoo dabalataa argachuudhaaf qorannoo gabaa geggeessuudhaaf business irratti ICT'n baay'ee murteessaadha jechuudha. Dabalata barnoota irratti namoonni irra artificial intelligence fayyadamanii AI fayyadamanii barnoota odeeffannoowwan barnoota adda addaa within a microsecond waan namni torbaaniif ji'a waggaatti hojjechuu hin dandeenye hojjetuu yeroo itti danda'amaa jirudha jechuudha. Kanaaf education irratti gahee guddaa qaba. Health care fayyaa irratti wantoota adda addaa karaa salphaa ta'een namoonni akka meeshaa elektirooniksiitiin fayyadamanii deeggarsa yaalaa godhan teekinooloojiin ICT gahee guddaa taphatee jira jechuudha. Fakkeenyaaf fayyaa jalatti yaadota jiran kana kaasne enable electronic health record this telemedicine and health information system improving patient cases and medical research. Namoonni medical research adda addaa hojjechuudhaaf odeeffannoowwan waa'ee namoota yaala barbaadanii adda addaa argachuuf tamsaasuudhaaf yaala kennuudhaaf meeshaa teekinooloojii elektirooniksii ammatti baay'inaan kan dhimma itti bahan akkasumas gavarnimentii mootummaadhaaf ICT gahee guddaa qaba jechuudha. Kana akka fakkeenyatti kaafneeti malee dabalataan waan baay'ee kaasuu dandeenya jechuudha. Asitti image kana yoo ilaaltan namoonni maal fayyadamanii ICT yookaan information processing systemiin fayyadamanii gareedhaan divaayisii tokkorraa odeeffannoo wayii access godhaa jiran odeeffannoo wayii ilaalaa jiran kun asitti barnoota waa'ee barnootaa qo'ataa jira. Laaptooppii isaatiin information adda addaa internet access godhaa jira. Kunis bakka biraa taa'e akkasuma jechuudha. So kanaaf regardless of any location it is possible to accessing information generate. Iddoo jiru namni osoo hin daangeffamne informationii haala barbaaduun access godhuu akka danda'u teekinooloojii dandeessisuu jenne. Kanaafuu teekinooloojiin kun wantoota gara olitti jenne kana hojjechuudhaaf kan haala mijeessu yoo ta'e chaalenjiiwwan akkamiitu jira teekinooloojii kana keessa. Challenges in ICT there is a challenge. Addunyaa kanarratti wanni challenge hin qabne hin jiru. Faranjoonni yeroo baay'ee no free service jedhan. Sana jechuun without challenge wanni dhufu hin jiru jechuudha. Tajaajilli bilisa illee hin jiru. Wanni raawwatamu kamiyyuu chaalenjii qaba. Chaalenjiin sun capeetti erga chaalenjiin sun remove ta'een booda milkaa'inni sun dhufa jechuudha. So chaalenjiiwwan akkamiitu jira. Namoonni chaalenjiiwwan kanneen beekuu dirqama jechuudha. ICT waan ta'eef information access waan gootuuf callisteetu information akka agarteetti access kan gootu yoo taate balaaf saaxilamuu dandeessa. Rakkina irrallee bu'uu dandeessa. Chaalenjiin kunniin maal maal waan jedhu kana beekumsa baay'ee critical ta'e kan si fayyadudha. Kanaaf asii yeroo laaltan immeejii kana gara barreeffamoota kana ibsutti osoo hin tarin dura immeejii kana yoo laaltan magaalaa wayiiti. Magaalaan kun teekinooloojii adda addaatiin asitti kaartaa addunyaa iddoo jiru kanarratti teekinooloojiin kun saatalaayitiidhaan teekinooloojii ammayyaatiin to'atamaa jira. Magaalaa kana keessa maaltu jira? Namoonni miilaan deemaa jiranii iddoo adda addaatti kaameraan hidhameera. Namoota magaalaa kana keessa socho'an giddugaleessa tokkorraa immoo maaltu ta'aa jira? To'atamaa jira jechuudha. As ta'anii supervise godhaa jiran jechuudha. Maaltu akka dalagamaa jiru. So inni kun mataan isaa bifa kanaan teekinooloojiin guddachuun kun mataan isaa faayidaas qabaa chaalenjii illee qabaa jechuudha. Chaalenjiiwwan sun eenyu? Inni jalqabaa digital divided ensuring the equal access to technology across different socio-economic groups and the regions remains a significant challenge. Okay, namoota addunyaa irratti aadaa adda addaa qabatanii socio-economic groups gruppiiwwan iddoo adda addaatti babal'atanii jiran amantaa adda addaa kan qaban aadaa adda addaa kan qaban geographical area adda addaa kan jiran biyya adda addaa kan jiran ardii adda addaa kan jiran naannoo adda addaa keessa kan jiran namoota kanneen bira digitaalii teekinooloojiidhaan odeeffannoo akka isaan access godhan biraan ga'uu mataan isaa it is a challenge jechuudha. Beekumsa guddaa barbaada, infraastiraakcharii guddaa gaafata, wantoota bal'aa gaafata, riskii baay'ee fida. Inni mataan isaa it is a challenge. Inni bilaa data privacy. Data privacy baay'een keessan hin beektan. Viidiyoo biraatiin akkamitti mobaayila irratti, laaptooppii irratti data privacy setting akkamitti akka eeguu dandeenyu viidiyoo biraa kan isin hojjedhu ta'a.
tarii chaanaalii duratti kan hojjenne namoonni laaltan akkuma jirutti ta'e chaanaalii kanaaf namoonni haaraa taatan dabalataan chaanaalii kanarratti illee viidiyoo sana fakkaatu kan isin hojjedhu ta'a. Sana dura garuu data privacy challenge ICT keessatti jiru keessaa isa tokko. Data privacy jechuun maal? Protecting personal and sensitive information in an increasingly connected world is a growing concern. Addunyaa amma guddate kana keessatti personal information akkaataan itti protect goon, sensitive information ragaawwan namoota iccitii baay'ee dhoksaa ta'an kan baduun isaanii riskii jabaa nama kafalchiisu hedduu isaa eeguudhaaf namoota neetworkii addunyaa irratti connect ta'an ragaa isaanii, iccitii isaanii, paaswordii isaanii, domain name isaanii ittiin access godhan qixa sirrii ittiin eeguudhaaf data privacy setting ni jiraatu qaba jechuudha. Sanaafuu data privacy yeroo jennu the security system jechuudha. The way of protecting unauthorized access from each individual user on the network is defined by data security or data privacy. Tooftaa yookaan siistamni namoota ragaa namoota ittiin ittisuudhaaf fayyadamu, namoota ragaa namoota karaa seeraan alaatiin access gochuu barbaadan, hack gochuu barbaadan, cabsuu barbaadan ittiin ittisnu data privacy. So data privacy apply gochuudhaaf it is the challenge jechuudha. Genius maan ta'uu nama gaafata. Nama cimaa, ogeessa cimaa, security data sanaa eegu specialistii cimaa nu gaafata jechuudha. Kanaaf it is the challenge sana ta'uun isaa mataan isaa it is the challenge jechuudha. Kanaaf yeroo baay'ee ragaan namoota adda addaa, dhaabbata adda addaa, kaampaanii adda addaa, biyya adda addaa kuni guutamee, suni hatamee, suni cabee, kuni ta'ee, sani ta'een eessarraa dhufa data privacy kun yeroo cabutti enforce yeroo ta'utti ni uumamaa jechuudha. Kanaaf dabalataan challengeewwan ICT keessatti ilaaluu dandeenyu cyber security treaty, preventing hacking, phishing and other cyber attacks is a crucial for mentioning treaty in a digital system. Okay, namoota technology digitaalawaa ta'een fayyadaman odeeffannoo namoonni process godhan, odeeffannoo namoonni store godhan, odeeffannoo namoonni retrieve godhan qaamonni biraa karaa qaxxaamuraatiin gidduu seenanii odeeffannoo sana cabsuu saniin hacking information jenna. Odeeffannoo sana hatu, odeeffannoo sana cabsu, attack gochuu yookaan balleessu wantoota kanaa fi kan kana fakkaatuun cyber security treating it is the challenges of ICT jechuudha. Addunyaa irratti dhaabbanni adda addaa kan ragaa namootaa kuusee tajaajila kennu halkanii guyyaa maayikiroosekondii tokkoof daataa sana eeguurraa ijji isaan buqqa'u jechuudha. Kanaafuu cyber security hagam takka challenge ICT keessatti jiru akka ta'e beekuun gaariidha jechuudha. Dhaabbanni adda addaa baankii ta'uu danda'a, dhaabbata mootummaa adda addaa ta'uu danda'a. Odeeffannoo isaanii namoonni adda addaa seenanii akka haakaroonni adda addaa hin cabsine cyber security sana eeguudhaaf aarsaa guddaa isaan kafalchiisaa jechuudha. Kanaaf inni kun maali? It is the challenge jechuudha. Sababni isaa maaliif kana ta'e yoo jettan siistama kana mataa isaa eenyutu uume? Namatu uume jechuudha. Wanni namni uume eenyuun badaa? Namumaan badaa jechuudha. Asiin proogiraama kompiitaraa ni uumta, karaa biraatiin ammoo waan proogiraama sana balleessu ni uumta, vaayirasiin in uumta gadhiista, vaayirasii saniif ammoo antivaayirasii kireet goota jechuudha. So kompiitara proogiraama namatu uuma, isa uume sanas namatu balleessa. Kanaaf ammoo namni waan ofii isaatii uume sana ofuma isaatii eega waan ta'eef cyber security it is a challenge jechuudha. Challenge ICT keessatti kallattiin adda addaatiin xiyyeeffannoo guddaan kennamuuf jechuudha. Challenging biraa ICT keessatti jiru rapid change. Inni kunis challenge isa ijoodha. Keeping a pace with a rapid technological advancements required continuous learning and adaptation. Namoonni yeroo population isaa dabaluu, technology yeroo update ta'aa deemuu, futurity adda addaa dabalataa deemuun, namoonni yeroo adda addaatiin aadaa barnootaa isaanii guddifachaa deemuun, saayinsiin barnootaa waan haaraa yeroo qabatee dhufuunsa challenge guddaadha jechuudha. Infrastructurein dura ijaarame, technology'n dura lafa jiru suni
Teknoolojii yeroon barbaadu waliin deemuudhaaf jijjiiruudhaaf chaalenjii guddaa gaafata jechuudha. Kanaafuu chaalenjiiwwan ICT keessatti jiran keessaa isaan kanneen jechuudha. Kanaaf wantoota gara olitti kaasne kana dugda duubaan eenyutu jira? Computer systemiitu jira jechuudha. Computer systemiin kompoonantoota akkamiif keessaa qaba? Qabxii ijoo maal fa'aa ilaaluu dandeenya waan jedhu sana haayilaayitii muraasa ilaallee bira tarra kanarratti yaada baay'ee sa'aatii irratti hin gumnu. So computer waan jedhu gara olitti kaasneerra. Computerri kompoonantoota adda addaa of keessaa qabaa jiru. Kompoonantoota ijoo haardweerii fi soofteerii jennee garee lamatti addaan baasnee ilaalla. Computer is a system is a complex assembly of various hardware and software components that work together to perform computing task. Computing task perform gochuudhaaf taaskiiwwan namoonni hojjechuu barbaadan hojiirra oolchuudhaaf qaamota adda addaa kan kompiitaraatti walitti hidhamee walitti connect ta'e walitti integrate ta'e waliin hojjeta. From the central processing unit sammuu kompiitaraa yookaan CPU kan jennu central processing unit tokkorraa ka'anitti hojiin raawwatamu hundumtuu ajaja tokkoon jalatti kan raawwatamu jechuudha. Akkuma namni sammuu isaatiin hoogganamu kompiitarri sammuu qaba. Sammuu kompiitaraa saniin hojiin hundumtuu ajajamee hojjetama jechuudha. So sammuu kompiitaraa saniin maal jennaan? CPU jennaan. So that acts as a brain akka sammuu namaatti akka sammuutti kan act godhu to the storage device that holds our data. So storage device sun sammuu kompiitara yookaan CPU sanaan hoogganamee data sana maal godha? Store godha jechuudha. Data useriin barbaadu sana store godha. Erga store godhe each part play a crucial role in the overall functionality of the system. Tokkoon qaamota kompiitaraa asirratti mul'ataa jiru kun maqaan isaa asitti dhaamee bifa kanaan taa'u kun ga'ee ijoo isaa kenname ga'ee mataa isaa akka bahu qabaa jechuudha siistama sana keessatti. So understanding the anatomies of the computer system is essential for what? Taking the capabilities of input instruction. Akka waliigalaatti faayidaawwan qaamota kompiitaraa kana tokkoon tiitorii biraa keessatti kan laallu ta'a. Asitti kompiitarri kun keessoo isatti qaamota adda addaatu jira. Qaamonni adda addaa kun tokkoon isaanii integrate ta'anii jiranii maqaa mataa isaanii qabanii hojii mataa isaanii qabanii gahee mataa isaanii qabanii siistama kompiitaraa keessatti. Isa yeroo biraa viidiyoo biraatiin kan laallu ta'a. Ammaaf garuu kompiitarri bifa kanaan integreeshinii kompiitaroo qaamota adda addaa ta'ee qindoomee hojjetu kun dandeettii maalii qabaa? It take the capabilities of accept data. Data maal godhuu danda'a? Accept gochuu danda'a. Data accept godhe san gin process godha. Erga process godhe outputii kenna. Kana gochuudhaaf CPU wanta inni hojjetutu jira. Isa sana gadi fageenyaan tokkoon qaama kompiitaraa yeroo ilaalu ni ilaalla. CPU'n informationii sana accept erga godhe accept isa godhe sana decode godha. Decode isa godhe sana gara afaan kompiitaraatti decode godha jechuudha. Then isa decode godhe sana process godhe erga evaluate godheen booda execute godha. Execute godha jechuun outputiin akka kennamu ajaja dabarsee jechuudha. Outputiin useriidhaaf display ta'a jechuudha. So how the CPU can perform operation waan jedhu koorsii biraa keessatti kan laallu ta'a. Barnoota waa'ee components of computer system jedhu jalatti tokkoon ilaallaa jechuudha. CPU'n akkamitti instructionii fudhata, akkamitti decode godha, akkamitti check godha, akkamitti evaluate godha, akkamitti execute godha. Adeemsa sana ni ilaallaa jechuudha. Ammaaf garuu kompiitarri dandeettii data take godhuu, dandeettii process gochuu, dandeettii output kennuu sana akka qabu yoo hubattan gahaadha information communication jalatti. So wantoota gara olitti jenne kana hojjechuudhaaf kompiitarri wantoota ijoo barbaachisutu jira. Inni jalqabaa qaama kompiitaraa keessaa software isa jennu kana. Softwarein the brain behind the hardware parts of the system. Softwarein sammuu hardware kompiitaraa duuba jiru. Sammuu hardware kompiitaraa duubaan taa'ee hardware kompiitaraa hojii akka hojjetu taasisudha. Kanaaf sammuun kompiitaraa kun hojii sana hojjisiisuudhaaf operating system isa barbaachisa. Operating system barbaachisa. Operating system hojii isaa kana hojjechuuf ammoo driver software adda addaatu barbaachisa. Dabalataan useriin taaksii adda addaa akka hojjetu hojiirra oolchuudhaaf application software isa barbaachisa. Application software is a software designed to perform a specific tasks such as Microsoft Word, web browsing, media playback, and the different types of application. Application wan baay'ee isin beektan jiraachuu danda'a. Garuu isaan sunniin kaayoon isaanii maaliif design ta'anii
Useriin siistama koompitara irratti faayila specific ta'e tokko create gochuuf, faayila specific ta'e tokko access gochuuf kan gargaaru. Fakkeenyaaf namni tokko Microsoft Excel irratti hojjechuu barbaada yoo ta'e, Microsoft Excelin useriin data in forms of mathematical expression, in forms of different tables and layouts, it is possible to create that formats in that platform. Okay, platform sanirratti useroonni sunniin waan barbaadan sana akka create godhaniif kan dandeessisu. Dabalataan softwarein akka hojjetu wantoonni taasisan keessaa utility software, management tools like antivirus programs, disk cleanup, utility program, isaan kunniin nagahummaa koompitara keenyaa kan eeganidha. Eenyuun utility software isaan jenneen. Softwareota gosa adda addaatu jira. Softwareota gosa adda addaatu jira. Bal'inaan viidiyoo biraa keessatti ilaaluu dandeenya. Akka waliigalaatti garuu amma utility softwarein yaaduma cuunfaa waliigalaatti ilaalla. Utility softwarein nagahummaa koompitara keenyaa eeguuf kan nu gargaarani. Application softwarein ammoo useriin tokko taaskii specific ta'e tokko akka perform godhuu dandeessisa. Deliver softwarein ammoo device deliver isaan jennuun ammoo hardware partiin adda addaa, peripheral devicein adda addaa operating system tokko irratti dhufanii yeroo connect ta'an operating system sana waliin akka hojjetan interoperability isaan gidduu jiru sana walitti hidhamiinsa kan cimsu kan mijeessu jechuudha. Eenyu device deliver isaan operating systemin ammoo the motor software behind hardware that can manage hardware systems and manage another application software and utility software on operating system by itself. Okay, operating system mataa isaa sanarra application fe'amee jiruu fi akkasumas hardware partiiwwan adda addaa manage gochuu, bulchuu, ajajuu, hojii raawwatamu sana akka raawwatamuuf haala kan mijeessu eenyu operating system dha jechuudha. So system sana operate kan godhu jechuudha. Gosa adda addaa qaba, type adda addaa qaba, version adda addaa qaba. Isa tutorial biraa keessatti kan laallu ta'a. Ammaaf ammoo akka wannotti hagan hubattan baay'ee gaariidha. So essential ICT tools isaan jenneen ICT keessatti toolsiiwwan baay'een dirqama barbaachisaa ta'an keessaa computer. Computer is an essential ICT tools. Without computer, it is not make any information transmitting system. Tooftaa ittiin odeeffannoo daddabarsinu kamiyyuu computeraan alatti raawwachuu hin danda'u. Mobaayilii nuti harkaa qabnu mataan isaa itti computers. Deviceoonni adda addaa nuti fayyadamu baay'een isaanii itti computers. Namoonni computer yeroo jedhamu meeshaawwan akka personal computerii, desktop, laptop kana kan qofatti namoota ilaalantu jira. Inni odeeffannoo misunderstanding. Computer gaafa jennu an electronic device that have the capability to accept instruction, process instruction, and give accurate outputs depending on instruction. Okay, capability sana devising qabu information process gochuuf kan dandeessisu ICT fa dhimma kan itti baanu computer jennee waamuu dandeenya. So computer sun maal kan godhudha? Design to process information, design to store information, and design to retrieve information. So it performs a wide range of tasks by executing programmable instruction. Devising sun maaliin execute programmable instruction. Programmable instruction jechuun sagantaa maal akka hojjetamu adjust ta'ee computer irratti fe'amu jechuudha. Kana yoo tuqxe kanatu siiba, kana yoo tuqxe kana godhi, kana yoo hojjette kana godhi, kana click yoo goote kanatu ta'a, kana click yoo goote kanatu ta'a. Programmable instruction jechuun isa kana. Fakkeenyaaf keyboard irraa namni tokko qubee F press yoo godhe F in akka barraa'u. Microsoft Word banee M press yoo godhe M in akka barraa'u. Ajajni sun dura install ta'ee jira jechuudha. Programmable instruction sun sagantaa akkamitti akka systemni raawwatu adjust ta'edha jechuudha. Computer ke stand by gaafa guutu press batanii open batanii isaa gaafa tuqxu ajajni ati tuqxe suni ajaja kennuudha. Ajaja ati fudhatte sana understand godhee open gochuunsa instruction dura akka ajaja sana fudhatu adjust ta'etu jira jechuudha. Kanaaf programmable instruction jechuun ergaa akkanaa kana bakka bu'a. Kana bal'inaan tutorial biraa keessatti kan isin dhiyeessu ta'a jechuudha. So making it a versatile tools for a various application across a different sectors. Okay, namoonni computer fayyadaman
wantoota hojjetamu kamiyyuu kallattii adda addaatiin akka isaan hojjetan seektara kamirratti iyyuu haa ta'u kan dandeessisuudha. Sana dandeessisuuf ammoo hojii sana hojjechuudhaaf input device'itu jira, input instruction'i jira jechuudha. Then input instruction'i erga jiraate processing instruction'i jira jechuudha. Instruction'i sun erga process ta'e ammoo maal ta'a? Storage ta'a. Storage device'i barbaachisaa jechuudha. Storage device irraa waan store ta'e sana yeroo biraa hin barbaanne access gochuu dandeenya, retrieve gochuu dandeenya. Output yoo barbaachisaa ta'e output ta'uu danda'a jechuudha. So input device gaafa jennu receiving data from input device like keyboards and mouse. Input device gaafa jennu waan ajaja useriin dabarse sana mouse irraa yookaan keyboard irraa fudhatee gara sistemaa kan dabarsu sana maal jennaan? Input device jennaan. Then processing instruction gaafa jennu performing calculation and executing instruction via the CPU. Wanta namoonni input godhan sana CPU'n erga ajaja sana fudhateen booda calculation hojjetuu qabu erga hojjete ajaja dabarsa. Ajaja dabarsuu sanii maal jennaan? Executing system jennaan. Executing system sun ammoo executing instruction of keessaa qaba jechuudha. Processing kun waa 4 waa 5 of keessaa qaba. Inni jalqabaa taking instruction. Taking instruction saniin ammoo maal jennaan? Afaan saayinsii kompiitaraatiin fetching instruction jennaan. CPU can fetch instruction from memory. CPU'n instructionii memory irraa adeemsa inni ittiin fudhatu sanaan fetch instruction jennaan. Isa kana yeroo reefu isinitti himeera tiitoorii biraa keessatti bal'inaan laalla. Fetching instructioniin erga raawwatameen booda maal godhaa? Decoding instruction. Decode instruction that instruction to the understandable language to the computer language. Afaan kompiitarri ittiin hubachuu danda'u irratti jijjiiraa jechuudha CPU'n. Adeemsa ajaja useriin dabarse sana CPU'n gara afaan kompiitaratti ittiin jijjiiru sanaan maal jennaani? Decoding instruction jennaan. Isaan kunniin reefu input instruction, processing instruction jenneen. Wanti processii kana keessa jira jechuudha. Process gochuu jechuun decode godhaa. Decode erga godhe ajajni decode ta'e sun erga decode ta'e maal ta'uu qaba? Execute ta'uu qaba jechuudha. Execute ta'uudhaaf ammoo instructionii barbaachisaa jechuudha. Namni tokko waa wayii print godhi jedhee yoo ajaje akka inni print godhi jedhee ajaju san ajajeen fudhata, execute godhaa, evaluate godhaa, decode godhaa. Sana booda printer yoo jiraate print akka godhu executing ajaja dabarsaa jechuudha. Then printerichi hard copy sana print godhee baasaa jechuudha. So that is the process. That is the process what CPU should do. Akkamitti hojjeta? Akkamitti fetch godha? Akkamitti decode godha? Waan laallu ta'a jechuudha. Amazing tutorial. Yoo isinitti tole like godha, share godha. Bal'inaan ammoo viidiyoo waa'ee kana miidhagseen isin hojjedha. Barnoota jabaa irraa argattan jedhee yaada. Okay. Isatti aanutti haa tarruuti. CPU'n erga processii amma jenne kana raawwateen booda processii raawwateen kan store godhuun dirqama jechuudha. Store gochuudhaaf storage location area nu barbaachisaa jechuudha. Qaama kompiitaraa keessaa iddoo wanti hojjetame sun store itti ta'u storage location or storage area storage device nu barbaachisa. Storage device sun garii lama jalatti qoonnee ilaaluu dandeenya. Permanent storage device fi temporary storage device jennee garii lamatti qoonnu. Temporary storage device gosa device yeroo muraasaaf data kuusuu danda'u until the power is loose, until the system is shut down. After the system is shut down, the data should be loosed. In case of what? Temporary storing system. Akkaataan dataan ittiin kuufamu memory irratti kuufama yeroof random access memory irratti yoo ta'e temporary storage device jennaan. Dataan sun yeroof hanga kompiitara keenya irra paawariin jirutti ni tura. Erga kompiitarri cufameen booda dataan sun loose ta'a jechuudha. Sababni isaa yeroodhaaf temporary storage device. Permanently storage device isaan jennuun ammoo dataan save ta'e iddoo hard disk irratti save ta'e yookaan ammoo external storage device adda addaa filashii ta'uu danda'a, external hard disk ta'uu danda'a. Dataan achirratti kuufame suni until the user wanted to delete, okay? Useriin dhufee hanga ofii isaatii delete godhutti dataan sun
baduu kan hin dandeenye. Daataan sun baduu kan hin dandeenye. Isa sanaan maal jennaani permanently storage system jennee ilaaluu dandeenya. Storage device jalatti waa lamaan kana kaasuu dandeenya. Storage device gosa adda addaatu jira, gosoota isaa yeroo biraa kan ilaallu ta'a. Output device hojiin isaanii ijoon maali? Delivering process data through output device like monitor and printer. Fakkeenyaaf asirratti monitoraa fi printer qofa keenya malee output device kana qofaa miti. Hojiin isaanii iddoon guddaan isaa inni ijoon ajaja karaa CPU-tiin itti kenname executing instruction isaan bira ga'e sana fudhatanii waan isaan bira ga'e sana output display godhu qofa. Print ka godhu print godha, display ka godhu display godha jechuudha. So isaan raawwattoota ajaja itti kenname sana jechuudha. Garuu ajajni sun akka raawwatamuuf komponentoota biraa baay'eetu duubaan jira. Isa gadi fageenyaan yeroo biraa kan laallu ta'a jechuudha bal'inaan. So key components of computer isaan jennuun wantoota gara olitti kaafne kana jalatti garee kana jalatti qooduu dandeenya. Hardware jalatti central processing unit, memory, random access memory or ROM garee kunniin garaagarummaan isaanii maal akka ta'e ilaaluu dandeenya. Yeroo biraa tiitoorii biraa keessatti kan isin dhiyeessu ta'a. Storage device, hard disk, input device, output device isaan kunniin hardware party jalatti kaasuu dandeenya. Hagana qofaa miti. Garuu isaan ijoo akka ka'umsatti as introduction wanta namni beekuu qabu jechuudha. Hardware systemii jalatti operating systemii kaasuu dandeenya, application software kaasuu dandeenya, driver software kaasuu dandeenya, utility software kaasuu dandeenya. In all, hardware components from a physical structure of computer will software provided to the instruction and interface for the user to interact with the hardware. Okay? Wantoon asitti kaafne kun tokkoon hardwarein kunniin fi softwarein kunniin useriin computer yookaan ammoo namni computer operate godhu sistema waliin akka inni interact godhu kan gargaaru jechuudha. Wantoonni kun kan gargaaru. So kan wantoonni applicationiiwwan ICT keessatti barbaachisan baay'eesa biizinasiif akka barbaachisan, educationiif akka barbaachisan kallattii adda addaatiin reef kaasuu yaallee jirra. Kanaaf pilaatfoormiiwwan jiran hardware sistemii ta'ee software sistemiin pilaatfoormii akkamii qabanii akkamitti hojjetan waan jedhu sana kallattii adda addaatiin pilaatfoormiiwwan jiran hedduusaa sadarkaa adda addaatti laaluun kan danda'amu ta'a jechuudha. Gara olitti gosoonni hardware sistemii laalle muraasni isaanii ni jira. Isaan keessaa qaama hardware party jennu input device, output device, storage device jenne garee adda addaatti qoodnee tokkoon isaanii garee adda addaa of jalaa kan qabanii fi pilaatfoormii mataa isaanii kan qabanidha. Dabalataan software party isaan jenneen garee adda addaa qabanii pilaatfoormii mataa isaanii qabanii the interoperabilities of those hardware and the software should display in this form. Tokkoon pilaatfoormiin qaamota hardware fi software kanneen hidhanni isaanii bifa amma isinitti mul'ataa jiru kanaan kan ta'e. Fakkeenyaaf asitti maaltu jira? Hardware partytu jira jechuudha. Asiin useriitu jira. Useriin kun kallattiin eenyu waliin react godhaa jira? Hardware waliin react godhaa jira jechuudha. Useriin computer operate godhu kallattiin reactioniin isaa interreactioniin isaa hardware party waliin reactionii uumaa jechuudha. Keyboard irratti yoo barreessuu barbaade ni barreessa, maawusiin ajajuu yoo barbaade ni ajaja. So interreactioniin isaa eenyu waliin react godha? Hardware party waliin react godha jechuudha. So hardware party can accept instruction from the user. Kanaafuu the machine can have the capability to accept input wanni jenneef isa kana jechuudha. Maashinni dandeettii data inputii fudhachuu qabaa jenne. Then data inputii fudhate sana maal godha? Garamitti dabarsa? Gara basic input and output system isa jennu kanatti dabarsa. Inni kun eenyu waliin communicate godha? Wanta basic input fi output systemiin evaluate godhe kana decode godhu kana device delivery adda addaatu jira. Device delivery kun operating systemii waliin communicate godha jechuudha. Then operating systemiin waan useriin hojjechuu barbaade sana gara application software itti refer gochuudhaan waan yoo waa barreessuu barbaade wanta inni barreessuu barbaade sanaaf kaala mijeessu operating systemiin ajaja kennaa jechuudha. Ajaja sana akka CPU'n ajaja operating systemitti kennee raawwatamu kan taasisu
interaction chain isaanii bifa kana fakkaataa jechuudha. Fakkeenya isinii galuun yoo ibse namni tokko Microsoft Word banuu barbaada yoo ta'e Microsoft Word application Microsoft Word jennuun application software takka banee waa wahii barreessuu barbaada yoo ta'e dura interaction isaa eenyu waliin keyboard fi mouse waliin jechuudha. Mouse isaa qabatee computer isaa open erga godhe password isaa barreessee keyboard irraa type godha then computer isaanii banamaa fi sana booda ajaja barbaadu sana gaafa inni start button irratti click godhu basic input and output system isheen jennuun computer keenya actively hojjetaa jira yoo ta'e operating system sana irratti application software fe'amee jira yoo ta'e application system sana nuu banaa jechuudha. Operating system application nuti bannu sun yoo corrupt ta'e banuu hin dandeessus hin jedha operating system. Sababni isaa maaliif application sun fail ta'ee jira hojjetaa hin jiru corrupt ta'eera yookaan fe'amee use hin jedha. Hin agartu yoo fe'amee jiraate immoo yoo qixa sirriitiin hin dalagaa jiraate click ennaa ati gootu sii bana garamitti si dabarsaa jira gara application software sanatti si dabarsaa jira. Then application software sun qixa sirriitiin application run tahaa jiru yoo ta'e sii banama hojii keenya hojjettaa jechuudha. So platformiin computer system jenneen bifa kanaan interlinkagein isaanii haala sirratti ilaalaa jirtan kanaan kan mul'atu ta'a jechuudha. Kanaaf haala adda addaatiin laaluu ni danda'ama jechuudha interoperability isaanii. Kanaaf tokkoon application software isaan jenneen garee akkamiif jalaa qaba waan jedhu sana ilaallu. Softwareota gosa adda addaatu jira. Bal'inaan types of software kan jedhu jalatti tiitoorii mataa isaa danda'e konseptii baay'ee bal'aadha waan ta'eef achi jalatti isiniifan dhiyeessa. Ammaaf garuu hubannoo jalqabaa akka argattaniif application software maaliif design ta'e jennee reefu gara olitti application software is designed to perform a specific task or it is make the interactions between users and the computer to perform a specific task. Taskii adda bahe tokko useriin akka access godhuuf application software dandeessisuudha. Kanaafuu application software garee adda addaa qaba. Isaan keessaa productivity software, media software, home or entertainment software, business software jennee garee adda addaa jalatti qoodna. Tokkoon garee kanneeni type adda addaa of jalaa qaba. Fakkeenyaaf productivity software isaan jennuun Microsoft Word processing, spreadsheet, presentation software or PowerPoint kan jennuun database software isaan keessaa fakkeenya MS Access, Oracle isaan kanaaf kan kana fakkaatan personal information manager, finance isaan kunniin eenyu jalatti argamanii productivity software jalatti kan argamanidha. Media jalatti softwareewwan argaman image editing software, audio editing software, video editing software, media management software isaan kunniin media software jalatti kan argamanidha. Application software keessaa media jalatti kan argamanidha. Fakkeenyaaf image editing namoonni appilikeeshiniiwwan image adda addaa suuraawwan adda addaa formaat gochuuf edit gochuuf kan dhimma itti ba'an. Audio editing sagalee adda addaa edit gochuudhaaf video adda addaa edit gochuudhaaf softwareetu jiraachuu. So softwarein sunniin gareen isaa application software jalatti media software jala jiraachuu. Inni biraa home or entertainment application isaan jennuun appilikeeshiniiwwan adda addaa geemii adda addaa ittiin taphatamu education, reference, drawing kanaafi kan kana fakkaatan hedduutu jira jechuudha. Kanaaf gareewwan application software bifa kanaan laaluu dandeenya jechuudha. Business software jalattis akkasumas gareewwan muraasni isaanii ta'anii jiranii dabalataan isaan hafan koorsii biraa keessatti kan laallu ta'a. Itti aansee emerging of ICT trend addunyaa irratti ICT'n uumamuunsaa addunyaadhaaf maal gumaache gara fuulduratti maaltu ta'a ammaaf ammoo sadarkaan irra jiru maal fakkaata waan jedhu sana waan muraasa kaasuun barbaachisan. Inni jalqabaa clouding computing amma yeroo laaltan image kana gaafa laaltan jaarraa addunyaan qaroomee teekinooloojiidhaan namni lafaa fi samii keessatti ardii keessatti even if sana bira taree sammuu namaa keessatti namni maal akka yaadu garaa namaa keessatti maaltu akka jiru yeroo namni teekinooloojiin deeggaramee itti beeku irra gameera jechuudha. Kuni emerging of ICT trend jennee kaasuu dandeenya jechuudha. Kanaaf cloud computing jalatti
The ability to store and access data and application over the internet reduce need for a local storage and computing power. Wantoota namoonni karaa local ta'een hojjetanii fi computing power namoota kan dabale jechuudha. Cloud computing. Ability to store and access data and application over the internet. Internet irratti dandeettii odeeffannoo kuusuu, dandeettii odeeffannoo access gochuu, dandeettii applicationii adda addaa internet irratti run ittiin godhamu sanaan cloud computing jenna. The ability to vast information store on internet, the ability to access a vast types of information on the internet. Fakkeenyaaf Google search irra seentanii wanta wii search yoo gootan wanta achirra dhabamu hin jiru. So information achirra jiru sana akka achirra access namoota ta'u maaltu taasise? Saayinsii maasaa jiru kanatu taasise jechuudha. Cloud computing. Karaa kanaan gochuu ni danda'ama. Kana ta'uun isaa qisaasa'iinsa humna namaa, dandeettii namoonni waa yaaduu, dandeettii namoonni waa compute gochuu, dandeettii namoonni waa evaluate gochuu kan dabalee jechuudha. Kan dabalee. Internet of Things. The interconnections of everyday device to the internet enabling remote monitoring, control and data driven decision making. Namoonni waliin odeeffannoo walii isaaniitiin share gochuu, odeeffannoowwan adda addaa control gochuu, odeeffannoowwan adda addaa monitor gochuu akka isaan danda'an kan taasise internet of things. Namoonni irra addunyaa irratti internetii fayyadamanii bakka isaan jiraniin osoo hin daangeffamne odeeffannoo adda addaa akka barbaadanitti daqiiqaaf sekondii keessatti access gochuu danda'anii jiran jechuudha. Kana kan taasise eenyu internet of things, emerging of ICT trend. Ini bira artificial intelligence. Addunyaa irratti AI or artificial intelligence saayinsii hojii namoota baay'ee salphisee fi saayinsii qaroominni sammuu namaa akka dabalu taasise kan sammuu namaatiin uumame. So the development of systems that can perform tasks typically and requiring human intelligences such as decision making and automation. Decision making and automation. Namoonni artificial intelligence fayyadamanii wantoota adda addaa automate gochuu danda'anii jira. Wantoota adda addaa generate gochuu. Within a second wantoota hojii namni waggaa baay'eetti yeroo baay'eetti hojjechuudhaaf sa'a isaa humna isaatti gubu sana automate godhee sii baasu. Decision making waan si dhibe achirraa gaafattee search gootee gaafachuu sadarkaa kanarra gahamee jira jechuudha. Cyber security. The protections of information and the system from unauthorized access, data breaches and other cyber security, ensuring privacy and security. Ragaa namoota data odeeffannoo namoota informationii namoota eeguudhaaf security isaanii eeguudhaaf cyber security wantoota ijoodha jechuudha. Akkaataa namoota ragaa namoota hayyamaan alatti access godhan ittiin ittisnu guddisuun emerging of ICT trendii keessa wanta ijoodha. Reefu gara olitti kaasuu yaallee jira. Maybe konseptiin asirratti amma jiru kuni gara olitti kaasneen waa wal qabatudha. Faayidaa gara olitti kaasne kana ICT faayidoota kanneen qaba yoo ta'e gara fuulduratti maaltu ta'uu mala gara fuulduratti. The future of computing. Teknooloojiin computingiin kun gara fuulduratti garam deemaa jira. Wanta beekamuu qabudha jechuudha. Namni bakka irraa ka'ee hin beekne bakka itti deemullee hin beeku, bakka ga'ullee hin beeku jechuudha. So arra teknooloojiin addunyaa sadarkaa kanarra jira. Gara fuulduratti ammoo sadarkaa kamirra ga'uu danda'a waan jedhu sana laaluun gaarii ta'a jechuudha. Quantum computing. The development of computer that humans the principles of quantum mechanics promising exponential increases in computational powers and ability to solve the complex problem. Namoonni rakkoowwan jajjabaa furuudhaaf baay'ee ulfaataa ta'e dandeettii ittiin furan akka horatan taasisaa jechuudha gara fuulduratti. Sadarkaa amma irra jiru kana caala wantoota namootaaf yaaddoo ta'an hedduusaa teknooloojiin fayyadamee furuun akka danda'amu ni dandeessisa jechuudha. Teknooloojiin gara fuulduratti. The integrations of computers with human brains enabling direct communication and control with a potential application in the healthcare, assistive technology and other machines collaboration. Gara fuulduratti sammuun
sammuu namaatii fi kompiitaroonni sadarkaa walitti hidhamiinsa uumanii waliin hojjeturra gaama jedhamee yaadamaa jira jechuudha. Yeroo baay'ee miidiyaa hawaasaa irratti namoonni hordoftan ni hubattan jedhee yaada. Teekinooloojii namni tokko sammuu isaa keessatti maal akka yaadu beekutu uumamaa jira. Uumame jedhameeti kan haasamaa jiru. Imeejii kana yoo ilaaltan fakkeenyaaf imeejiin kun maal agarsiisaa jira? Suuraa moniitara kompiitaraa agarsiisaa jira. Suuraa moniitara kompiitaraa kana keessa immoo mallattoo akka sammuu namaa keessatti narviiwwan namoonni akka yaadan deeggaran agarsiisutu jira jechuudha. Kana jechuun gara fuulduratti teekinooloojiin ilmi namaa sammuu isaa keessatti maal akka yaadu sadarkaa beekuu irra gahuuf deemaa jira jechuudha. So the futurities of computer sadarkaa sanatti nama yaachisaa jira jechuudha. So sadarkaa sana beekuun gaariidha jechuudha. Namoonni nama gowwoomsurraa namoonni sammuu isaanii keessatti maal akka isaan yaadan maal abjuu akkamii akka isaan qaban the hopes of the humans beekuu ni danda'ama jedhamaa jira jechuudha. So dabalataan kanarratti dabalataan wantoonni adda addaa gara fuulduratti jedhamaa jiru ni jira. Kana future of computing maal akka ta'e asuma itti yaaddanii teekinooloojii waliin deemuu qabdanii. Chaanaaliin kun chaanaalii keessan chaanaalii waa'ee teekinooloojii isin barsiisu. Hordofaa like subscribe godhaan dagatina yeroo hundumaayyuu beekumsa waa'ee ICT waa'ee teekinooloojiitiin odeeffannoo waraan isin cinaa kan dhaabatu ta'uusaa beekuu qabdanii. Kanaaf tiitoriin har'a isinii qopheessine kana fakkaata akka itti gammaddan abdiin qaba. Dabalataan tiippiiwwan tokko tokko waa'ee ICT wal qabate namni tokko ICT beekuuf maalummaa ICT gadi fageenyaan beekuudhaaf maal gochuu qaba? What is the key points to understanding the base root of the concept describe about ICT? Wanta jedhu viidiyoo itti aanuun isinii qabadheetiin dhufaa jechuudha. So suspense taatanii akka eedan nan abdadha. Viidiyoon itti aanu namni tokko ICT dhaan masters godhuudhaaf ICT dhaan ga'umsa cimaa horachuudhaaf qabxiin inni guutuu qabu ulaagaan inni guutuu qabu maal beekuu qaba, maal hordofuu qaba, karaa kamirra deemuu qaba, maal hojjechuu qaba, maandisetii akkamiitiin ICT waliin madaquu qaba waan jedhu sana isinii qabadhee kan dhiyaadhu ta'a. Galatoomaa kana nu waliin turuu keessaniif galatoomaa jechaa chaanaalii kana maatii ta'a subscribe like share godhaa.